Hayyee, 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 hayyee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله. الله الحمد لله، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. يا مصطفى الأمين صلى الله عليه وسلم. Hayyeega kabajamoo shanyiitiyya ulfaattuu mimmiidheeyduu ta deemtu deeminsa guuttu, ta dubbattu dubbii guuttu, sanyii tiyya kabajamtuu Allahu jaalattu, Rasuul Amiin jaalattu, Qur'aana jaalattu, hadiisa jaalattu, salaata jaalattu, Rabbi zakkaruu jaalattu, salawaata jaalattu, ta tokkummaa diin Islaam jaalattu, ta tokkummaa ilmoo namaa jaalattu, kabajamoo Rabbiinis isaan jaalattu. Shanyii dhugaa jaalattu, shanyii haqa jaalattu, shanyii nama miina hin jenne, shanyii nun miidhinaa malee nama miina hin jenne, Rabbiin isin jaalatan, jaalalleen keessan habiiba ruh rahmaan albaari waasi'i waduud maalik almulk zaljalaali wal ikraam tahe dhugooman isin nama godhee dhugoomsee namoomse nuur. Rashiid yaada keessan bittinnaawaa hunda walitti isinii qabee abjuu teeysanii fi yaada keeysanii fi niyyaa teeysan bi'iznillahil ahad isiniif haa raggaasisu. Amiin. Tun tan onneerraa burqite yookaan tan rahammata Rabbiitirraa, haqiiqaa Rabbii sanirraa burqite, Rabbii haqqa ta'e kaniin maqaasaa kabajamaa yeroon yaame onneen bittinnooytu, qaamni faca'u, kan rimeyni garaa jiru roroo, kan meeytaan qabrii jiru maqaasaa Rahman hoggaan jedhe raafamu, kan maleeykaan samii jiru dhangala'ee borcamu, kan dachii fi samiin Ahad yeroon je'en walitti lallaaqamu, mootii gita hin qabne kan filannoodhaaf nama hin rakkifne, Ahadun Ahad, mootii Bilaal yaammatu. Allahu Akbar jechuudhaaniin faaruu isaa raggaasisa. Isin irrattis dhugoomsa. Addunyaa irrattis dhugoomsa. Of irrattis dhugoomsa. Kabajamoo ummata kiyya, haawwaniif manguddoon addunyaa tana gubbatti argamtan, dargaggoo fi shamarran babbareedduun kabajamtuun biyya tiyyaa tan addunyaa tana gubbatti argamtan. Nagayni Rabbii keeysanii bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu yeroon ju'u, barcuma kiyya kabajamaa Dabbaal Mootii Gaaraa, ana Odaa Bultumi. The Great United Kingdom. Gaa haasawa keenya keessatti hot ta'uutu jira, cold ta'uutu jira. Dubbiin yeroo nu oowwiftu qabdi, yeroo nu qabbaneessitu qabdi. Tun waan ifii if goonu osoo hin taane uuma Rabbiin keenya nurratti godhu. Rabbumatu oowwisuu dandaya. Ardii tana ka qabbaneessus isuma. Waan taateef adeemsuma nurratti gaggeeyfamu tanaaf hin dhiphatinaa jechuu keenya. Nuti Allaahuu keenya malee karaamaa biraa tokkollee hin qabnu. Sheekummaa tokkollee hin qabnu. Nuu kannanuu hin fudhannu. Maallaqa itti dabalanii sheekummaa. Nama tahuun nuuf gayaadha. Rabbi biraa isinitti dhufe Rasuula isaatiin, beekkumsa akka aadaa fi hoodatti qabnu seenaatiin kan sabni tumate isa kana dhalootatti qaraanee qaroota dhaloota keenya ittiin dammeessinaa jechuu. Hojiin teenya dabballummaadha. Sabni addunyaa kamuu osoo gadi jettee xiqqaattee isaan hin barsiisin sabni guddate addunyuma kamirrattuu hin jiru. Saba beekumsaan guddisan malee saba wallaalummaa fi lallabaan guddisan tokkolleen hin jiru. Kana keessatti isaan kana guddisuudhaaf saayikoloojii beekuudha qabda. Diin Rabbii laal, diin Rabbii nama barsiisuuf jalqaba jaalala Allaahuudhaa barsiisuudha qabda nama. Achirratti dammeessuudha qabda. Fardii waa hunda duraati jaalalti Rabbii, mi'aan Rabbii. Waa'ee salaataa namatti himuun dura jalqaba mi'aa salaataatii fi jaalala salaataatii fi dhandhama salaataa nama dhandhamsiisuudha qabda. Hin jiru kanumatti. Tartiiba diini kun. Tartiibuma seera ilma namaa hunda. Dubbiin nuura taatee bara akkana lubbu qabdii bara. Hoggaa qara'amtu lubbu qabdi, ni argita ijaan. Hogguma qara'amtuu ni beeyta. Mi'aa Rasuul nama barsiisu sallallahu alaihi wasallam, abbaan keenya jaalalti isaa akkana Rasuul. Mi'aan isaanii akkana, bu'aan isaanii akkana jettee mi'aa Rasuulii fi jaalala Rasuul nama barsiisuu qabda dura. Hoggaa tana namni waan jaalatu gabbaree zakkaraa miti. Namni waan jaalatu sunnaa isaa hordofaa miti. Waan hin jaalanne nyaata dhandhama isaa hin beekne namni ni nyaata. Shuuf haadha, waan kana ilaali. Barreeffama qaba bishaan kun. Maa nawaala qaba, meenuu qaba. Bishaanummaan amma nageeru kun. Nuti kanuma finnee finneeyinaa miti. No. Bishaan kun bakka akkanaatii maddee siin ja'a. Laal, dura bishaan kana dhugi siin jechuu dura bakka akkanaatii maddee siin ja'a. Laal beekumsa. Beekumsa addunyaatiin bullaa. Kan abbaan fedhe dhufee nurra qara'u miti. No. Didi jedha. No. Hin oofamin kanatti. Didi jedha. Barri siif hin ayyamu. Eenyumaahu yoo ta'e. Bishaan kun asirraa maddee siin ja'a. Akka wood ja'amaa siin ja'a. Bishaan kun bu'aan inni siif qabu hangana qaba, hangana qaba, vitaaminni isaa akkana akkana, mineraala hangana qaba siin ja'a. Yeroo akkana akkanatti expired taha siin ja'a. Yoo rakkoo qabaate nutti fidii siin ja'a. Kaampaanii san ni adabnaa siin ja'a. Gumaa kee gaafannaa siin ja'a. Kanatti amaniiti eegas booda qalbii takkaan shakkii tokkoon malee dhugii siin ja'a. Siif dawaa taha. Osoo shakkituu garuu hin dhuginii siin ja'a, dhukkuba sitti taha. Shuufa. Laal. Laal. Wanni hundi meenuu qabdi. Akkanumatti ka'aniituma dhuuki waa hunda. Dhugaa dabbuu. Tanaaf Oromummaa nama barsiisuudhaafis, eenyummaa nama barsiisuudhaafis jalqaba mi'aa eenyummaadha. Gosa nama barsiisuufis jalqaba mi'aa gosa sanii barsiisuudhaatitu jaalala gosa sanii barsiisu. Hanga ammaatti illa Raayyaa Abbaa Maccaa namni sheeyni tokkolleen, ulamaa'ii tokkolleen, Rasuulal Kariim Muhammad jalqaba osoo hin ergaminiihu gosa diigamte jaaranii. Ijoolleen tun hoggaa as gubbaa wal fixxu, namni hoggaa wal fixu ka bahee dubbatee dhaabbadhaa jeen angafa diinii beekkadhu ummata jaaruun. Angafa diinii beekkadhu. Akkanatti waliif hin galu. Waan feete fiddaami, sheeka taataami, waan feete yoo taate. Waan Rabbiin jeesan hanga fiddee naaf hin raggaasisinitti waan feete tahi. No, sirriidhaan miti, hoggaa sirrii taate sirriidhaan siin jaati, Rabbii kiyya miti waan taateef. Haqiiqaadha, dhugaadha. Abbaan barbaade siin haa ji'u malee. Hayyuu kiyya siin hin ji'u, ka saayinsii barate innis waan feete fidda malee. Osoo uummanni kiyya akkana ta'u, uummata kiyya haajaa tanteetiif malee, dhimma kan keetiif gaafa garaa keetii maallaqa guurrattu malee, gaafa rakkoo uummata kiyyaa garagaltee laaltu, eenyu ati? Kan Rasuulli Rabbiitu gosa diige, Rabbiinuu gosa teeysan jaaraa jiru kaati garte. Galata badi nutiifiifuu Rabbiin keenya nuu jaare, halkanii guyyaa hanga dhukkubsannutti itti jirra. Eenyumtinuu beekumsa jalaa miliquu hin dandayu. Dhaggeeffadha. Raayyaa Abbaa Macaa qofa. Please, waliin arrabsinaa, na arrabsaa ka jee. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Ka khayrii hojjeten khayrii hojjete jennaan ja'an Rabbiin, sharrii ka hojjeteni sharriidha hojjete ja'an. Lamaan tanatti murteeffachuu nuti isin wallaallu jechuu keenya. Kana osoo hin dubbatin Rabbiin akkana jee jettee dhuftee natti dubbachuu hin dandeessu afaan qofaan kan hojiitti hin jijjiirre.